argachuu hin danda'u. Maal jechuu? Baay'ee jira kanaaf addi bas. Okay, ishii lubbuu koo ishii taate bakka. Kasi hajamee si dhufee mu beekoo. Maayini mala jiru. Hajaan homa diqqoodha jechuun beektaan egaa biyya kanallee dhufee simatti dhiyaadha. Nama biraatitti illee nama amanee garaa itti himadhullee hin qabu. Ni beektaa yeroo baay'ee asliifaatti illee nama biraatti illee garaa himadhu. Amma simatti garaa himachuu deema. Waan guddaadha miti wanni himachuu deemu jechuudha. Isaak Zeenuu ni beektaa? Akka bitta wallaan isaa artistii jedhama. Isa jechuun guyyaa wayii akkuma tasaati wal argineetumaan wal biraa deemne walitti lammaffaallee walitti hin deemne akkuma tasaa wal arginee wal biraa deemne waadaa walirraa qabna. Wallahi mu beekoo akka malee irraa qabamee ammas taree deebi'eetiin dheengadda mana yaalaa dhaqeetiin yeroo laallameetiin jedhu ulfa ji'a jahaati garaasi jiranaan jedhan. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله ما لنا جرار تبقى دينمو مو بيكون أرجيتو ما بره ulfa jahati garas yasani fu bar sporti hojjeta jiru le dise ni midamta amma kunun sawan gara male male fadde mu be ko dana karwada kitti akka ko dina ko di bi to anda bo dalu mele bo ha dale bacci male karwada kitti akka dina bo والله بوجنا كيكا والله بوجنا كيكا ما سيبوجنا ما سيبنا جرباو مو بيكو انا ما جايتش والله سيبنا جربا بوسيبتي قال كل فتيو في قصه ولتي بقالي ها شو اللي عندي بابا عنده جمال تمال ياما اكمل له قرا كانت قالوا لي نسيت قالوا إني اللي جزيت جيروسالي إني اللي جزيت جيروسالي هم باسيني ركوتا كان كابو هم باسيني أمريكا يو ديمي يدي أكبر باني قد بجودن دينا نانجري أما سلكينا جلان تاسو ناوالي أكو مقوتي نقضي مبيكي أمن ولا لكي بوضو كركم كمان أنت ولا فيان بسنجلي سوانا كسبسكرايبي ولا جري يوكا دولو بيجنا وإلا كوفستا جولي رابو رجنا بيكا رابو رجنا ولا في واتو كورا سبين أني يوكا قولي جادوكا مبي يوكا لبوتي تبقران نياتو لا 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 ولا سلا لا بلا اللي كلا قال لهم بربادوان يوكا قولي جادوكا يوكا فوقي قبا بدا أنا فاتي أنا كلا قال لهم اللي كلا قال والله بجال الناس كباجنا lubbuutii ataratu garaana nyaate kaayyoo kiyya kaleessa bahee makaratti kana hambisee mubee rakkoo takka hin qabu Ameerikaa deemnee wajji guddina naan jedhee gaafa inni as jiru san ulfi kiyya ji'a sadi bichaa ji'a takka bichaadha mubee lakki isaaqiin ta'u wanni kun akka tasaatitti wanni kun dogongoraan hafe ati na jaalattee hin hafne ansi jaalattee hin hafne akka tasaatitti affeerraa qama'uudhaan wal waamneeti jennaanii Kufatas gabay. Gese. Kufatas gabay lama fa asli malian. Ko asli abin nan dawala. Asli malian du bisa ditidimna. Silkin kasu ber. Motor badi sanu boleh tiga nak ijab lalu. Gese. Bisa dimon dinno dadi. Guyyaa takkaan akkamitti ta'amaanaan jedha bare maal guyyaa takka inni lafatti buuse waan guyyaa takkaase. Ada fate rasa kan di toko tu sekarang nulis itu nuni kami tu ya perkara cerita dia mal dan selawa isemu kalau kau kamu ani nanasa lagi guyyaa takkaan kun waan ta'amu miti mana yaala dhaqee doktoraan amma dheengadda dhaqee laalu hundi isaa rifeensi faaxuun rifeensa akkaataan fuulaa funyaan waa takka
murii buusii sarara waan achi si qabu waan si qabu miti wantichi nama sodaachisa. Haadha faate Haa nama sodaachisa. beeku ati argine waan keessa jiru. Jechuun maali nama sodaa anaasaa kee nagalaa jiru haadha faate maali kalli yoo ta'e kalli anaan jedhu yoo humna kana ta'e moo humna kanaa naasai boo'icha kee dhaabi maali nama sodaachise. beeku qonna garaa miti wanti Wanti kun kana bineensa moo ati argine ati argine maali jechuun waan addaa wayitii. itti dawwali itti dawwali ammaan tana itti dawwali akkuma naa dawwaleetu maan dhagaafatu sagalee masaa bicha. Mun narratti nama hollataa jirtan ta'uu kan inni danda'e kee hanqa'u dhimbuu sana kee jirtu nagaa keessanii. Egaa kanaan dura haala ulfaataa keessa turtanii har'a Waaqayyoo nu gargaaree mana kana fakkaatu isinii ijaarree jirra. Gammachuu akkamiitu isinitti dhaga'ama? Gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Gammachuu guddaa. Dhukkubni kun akka tasaa qabattee hojjechuun dadhabee mannis immoo ittiin itti adeemaa jiru mana irratti kufte. Mana irratti kufuudhaaf karaanii Waaqayyo karaa qabaa ofii isin naa fide. Amma immoo Waaqayyo kun seenaa jijjiiree kana taa'ee naan jedhee Waaqayyo. Dur isin ciisu mukaan dura naasikiin muffadheen bulaa dhugaadha Waaqayyo rabboon sharaa mana irra buusu gisee bokkaa ilanyaa roobu danda'e akkatti ciisee irra bagaan sharaa kun qabu rakkina guddaatu narra ture. Manni kana akkasitti bareechee kan isin ijaaree baasisaa hundumaa kan isin cufee namni tokko jiru Maarqos Tamasgeenii fi haadha warraa isaanii Miimii baasii hundumaa manni kun hamma inni ijaaramee dhumutti kan danda'e isaanidha jechuudha. Kana duwwaa immoo miti qodaa mana kana keessaa akkasinii guunnu kana wanta hundumaa dabalatee mana kana qalamii dibu maal dabalatee namoota gahee isaanii ba'atan jiru. Isaanis maqaa isaanii isinii waamaa Yoomii Israa'el guddattuu Ameerikaa irraa Saamu'eel Awustiraaliyaa irraa kana duwwaa immoo miti Finfinnee irraa Abbabaa Gaaddisaa namni jedhamu immoo saawwa isin bakkeetti argitan kana tan akkasiin itti boqottanii jiraattanii fi saawwa kana isinii bitee jira jechuudha. Namoota kana walitti qabdanii akkasiin nu eebbistan barbaanna. Waaqayyo gooftaan ayyaana guddaa isaaniif dabalu. Amma subannaa gahaa isaaniif laatu Waaqayyo. Isiniinis immoo gooftaan isin haa eebbisu. Warra daga kana kutee dhoqqee kana kutee dhufee na barbaade Waaqayyo jireenya keessan eebbisu galgala keessan haa tolchu gooftaan. Gooftaan isaan haa eebbisu. Boolla keessaa nu baatan. Idda boolla linne boolla keessaa nu baatan. Isiniinis gooftaan haa eebbisu. Eebbifamaa isinit bara keessan guutuu isin haa eebbisu gooftaan.
Ani waa mana kana onarraa jechuu hin gammade. Amma Waaqayyo sinaa eebbisu gooftaan. Sinaa gargaaru akka nu gargaartan Waaqayyo immoo itti darbee sinaa gargaaru. Gammadeera. Akkuma gammadaa isinis akkuma keenya akkuma isin nu gammachiiftan isinis karaa amma kana joortanii dhuftanii nu gammachiiftan isinis akkasuma bara jireenya keessanii gammadaa ba'a. Ameen. Obbo Maarqos Tamasgeenii fi haadhi warraa isaanii akkasumallee namoonni hojii kana keessatti hirmaatanii baay'ee Waaqayyo isin haa eebbisu guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna.